Nita shagarra na jaldu ke sati namni nagaan toko Hida tota sirna chana jefa mujira toni dubbata nim Jalabri sisa ba gutu gabasa kanak katanu te sinif desitim Adje oromo irati yero amma oromiya ke satira wata majiru Kan umat cila fera dugu guf karor fatame oje ta majiru yotau Ilimina masu jira chufu wabi Guya guya na kabala harcha ola Obo bajiga hurisa tali Talatali ta jaldu ganta chancho kabana ati kan dalate gudate yotau

Waraanni Murnaa Afeeraa Pp Ilmaan Oromoo badii tokko malee ajjeesu itti fufuun eengadda muddee digdamii afur kumlamaaf digdamii sadi, Godina Qillaan wallaggaa Anaa Gaa'oo Qeebbe Gandaarroojii Obooti, daa'ima umurii kudhan lamaan agaasootaa miruu baqqalaa jedhamu ajjeesan. Daa'imni kun naannoo qe'ee isaaniitti badii tokko malee rasaasaarru kutamuun kan ajjeefame yoo ta'u, gocha badii ajjeechaf isa saaxilu tokkollee hin raawwanne. Waraanni Abiyyi Ahmad waliin icumaan agidaamii gandaa Maleekoo Manaa Moot jedhamutti ijoollee waggaa kudhan jaha saadiq Muustaphaa ayyaanaa jedhamu qabanii erga dhabamsiisaniin booda kaleessa Muddee Digdamiishan Du'eera jedhamuun maatiin boo'ee gadda taa'uun barameera. Bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalatti maaliif ajjeefamnaa fi waraanni agaruu jechuun.

Namun, tanaga boleh yang kesan itu, misalnya, warana beli sumarum untuk jajun, fulbanasan, alam abduh demi sadiqa hidun, darara akan jiran yotau, hangga mati, murti tokom oleh, menedati, raka cajrum Namun, nikun nenis Abdullah Sheikh Musa, abba daimah saddeti, Ibrahim Mbayo, abba mati lama, Dala Ridwan, abba juliafuri, Abdul Basit Hasan, abba mati jaa, Hadamana Isawalin, Abdul Ruasan, mati isawalin, Akasumas Hakim, Hidani Darara Hamturran, gajrum godinuu malitaa argee aanaa ciroo araddaa na ganda qulee keessatti waraanni mooraa mana barumsaa keessaa qubatee jiru kamisa darbee muddee 21 bara 2023 shamarran gandichaa humnaan gudeedanii jiraachuunis beekamee jira shamarran oromoo dirqiin gudeedamuun yeroo ammaa rakkoo fayyaaf saaxilaman kun shamarree fooziyaa jamaal. Kimoo Aliyyii haadha fi iftuu Aliyyii haadha ilmaan sadii irratti gudeddaa gara jabina irratti wal jijjiiraa buluudhaan yeroo ammaa du'aa fi jiruu jidduutti akka argaman maddeen keenya himaniiru. Kana malees dheengaddaa shamarranii fi dhiirota jiraattoota raddaa ciroo ganda rukusaa fi beenyaa kan ta'an maqaan isaanii gaaddisee Ahmed, Caalee Nigaatu, Iftuu Jamaaloo, Leeylaa Ahmeddin, Aliyyi Abdullaa fi Ibrahim Yuuyyaa qabuudhaan achi buutee dhabamsiisanii jiraachuu maddeen godina lixaarargee har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Murnee Bilxiginnaa Hojjettoota Mootummaa Wal guyyaa fureef mata duree idaa irraa hanga miindaatti jedhuun Oromiyaa guutuu keessatti guyyaa kaleessaa irraa eegaluun beekamti Taalboo addunyaa dabalata qabam. Murni Maqaa badhaadhina jedhu of dura qabuun Oromiyaa keessatti rakkoo labsee jiru Bilxiginnaan yeroo ammaa hojjettoota mootummaa magaalota Oromiyaa keessatti argaman walitti qabee mata duree idaa irraa hanga miindaatti jedhu caqasuun siyaasaa barsiisuuf yaala akka jiru. irmaataan walga'ichaa arraatni biyyoolessa oromiyaa dubbise tokko yaada isaa nuuf qoodeera mudde 25 irraa eegaluun waltajjii guyyaa afuriif turu mata duree armaan oliin kaarroonni sirna pp akka eegalan kan himu irmaatan kun kaayyoon walga'ichaa fi mata dureen isaanii wal addas jechuun murni pp akkaataa itti waraana bilisummaa oromoo fi caasaa isaanii dadhabsiisan malee furmaata waaraa fiduu miti jechuun kan himan gaaffiin irmaattotarraa keessa akkas kan jedhu ture. rakkoon oromiyaa keessaa maaf hin dhaabbatu nuti nagaa feenaa wabuu yoo araara buustan nagaan hojii hojjechuu dandeenya jennee yeroo yaadota dhiyeessinu yaadota keenyaa kufaa taasisan jechuun dubbata dabalataanis saamichi uummata keenya irraa maaf hin dhaabbatu oromiyaa keessatti aga yoomiitti dhiigni namoota nagaa dhangalaa kan jedhu sirmaattota irraa ka'a akka ture kan himan. Garuu yaadnii fi karoorri sirnichi qabatee jiru sabachi balleessuu qofa akka ta'e tunuuf gadi jechuun dabaluun yaada isaa har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himeera. ്്ാ മമ ാശയായ് ർക ാമ ർപസ ി ോട ർ മം. ാ സ യ് പ്േ ാ്് മ ്്് നി സം ് മമ ാശാ േജ േന വൻ ്കസ kka tti ക്ക സോ ർഗമകതർസ ോ ്മ് ർ് സർ്ൽ ളത മുകസ് മതെ. ന പ്സധി ാ വാൽ പതി േസ പേക. Navaaileen imannaa gara Jabinaan dhimatamee adabbi waggaa kuusa adabamaa jira. Giddugalee raashaa naannoo Vilaamiidh kan irraa gara Bahaatti gara kiiloo meetira 120-130 argamtutti hidhamee kan ture yoo ta'u abukaattoonni isaa garuu muddee jaarraa eegalee isa quunnamu akkan dandeenyee dandeenye imaniiru. Dubbii imaan isaa Kiraay Yamaa'ish fuulaxaa duraan Tiwiiter Turee irratti akka jedhanitti kutaamaniidha. Magaalaa Kihaarph naannoo yamaaloo Yamaaloonenaas keessatti gara Kaabaabaa Mooskooorraa kiiloo meetira 1,900 yookaan maayila 1,200 fagaatte argamtu keessatti argama. Namaaleen nagaadhaa abukaatoon tokkoo isa daawateera jedhan yarmaa'e. Naannoon kun qorra dheeraa fi cimaateen maqaa qabaa magaalitti naannoo Varkutaatiitti kan argamtu si'a taatu. Albuudni dhagaa boba'ashee sirna mana hidhaa mooraa Soobeet Gulaar keessaa isaa hammaadha. Jiran serna maneda rasha ke setitas famu oksa dan kan no gugamiyu toilem toni turbonedu daf ko namti ra badu dandu ke setu navalen ukup sete wanturef nyata urkame kutak len sai kamne ke sa akatru wantas famef argamu indan denye jiran de ger toni ergopotin filano presiden ti rasha dotese kesa gegge famu ratikali muusa ni beksan imboda boda ti yadani oksatur amano puutiin irra deebiin filatamuun isaa mirkanaa'aa ta'us to'annoo guddaa inni dirree siyaasaa biyyattii irratti geggeessuun mormitoonni hojii puutiinii fi tarkaanfii Yukireen irratti geggeeffamaa jiru dura dhaabbachuuf carraa akka hin arganneef yaadameeti. Nabaaleen erga gurraan nala bara 2021 manedhaa raashaa keessatti dararamaa jiraachuu ashoosheetti.